Finfinnee imimmaan saba kee irra saddan cinne. Oromoon durii kaasee waa'ee kee gaafata. Deebii isaan arganne deebii isaa barbaacha irras ka'ee dhaabbata. Yaa hora Finfinnee rabbitu sinuuf kenne maallaqaan sin binne. Yaa Finfinnee lafa aadaa fi seenaa gaafii baroota dheeraa kanuuf deebistu feena. Finfinnee ummanni kee bal'aa waa'ee kee wallaale. Barri shira dhaalee shirri dhugaa halee dhugaa kee awwaale. Yaa araddaa Finfinnee qe'ee gootaa fi hayyuu hanga deebii kee hin arganne Oromoon hin fayyu. Finfinnee qe'ee ulfoo qe'ee kabajamtuu qe'ee warra ayyaantuu. Ormi fagoo laalee itti galee dhaalee dhugaa keenya haale. Finfinnee gaafa ormi dhufe atis ni simatte. Waggaa ol agartan akka si jaallatuuf maalitti himatte? Guyyaa dura dhufan waggaa ol agartan mee maal fasii dhaaman? Simachuudhaaf dhaqxee waggaa ol agartan qaamaan. Gorsa isaaniitiin si amansiisanii waliigaltee hunda si farramsiisanii achi as kaatanii ayyaantota dhiibuuf itti wal taatanii waliin gabbaatanii achirraa kaastanii ayyaantota guutuu manarraa baastanii qe'ee ayyaantotaa fi hawaasa sanillee gargar facaastanii. Hawaasni achii dur hora isaa Finfinnee loon bishaan obaasa. Achii wal argatee achii wal gaafate ooltee fi bulteessa. Sun hundinuu durii silaarra eessa jira? Finfinneen akkasiin adda baaste qe'ee ollaa fi firaa. Gaafa dura nu buqqiste osoo hangamuun turin waan ormi sun kenneef gabbaastee mul'iste. Gaafa sanii kaatee afaan ofii dhiiftee afaan ormaan baate maqaas geeddarattee Addis Ababaa taate. Finfinnee ummata kee miskiina qeerraa facaastee beelaaf rifaatuudhaan garaa isaa raaste. Buqqisuu qofaa miti ofirraayis fageessitee akka hin fayyinis garaa madeessite. Akkasillee yaammanneef maqaa jalaa jijjiirte akkasiin hin dubbannes afaan jalaa micciirte. Ummata kee rakkistee orma seenaa kee hin beekne fagoo ofitti harkiste. Finfinnee ummanni kee maal si goonaan garaa itti jabaatte. Isarraayis fagaattee garee ormaaf uf laatte. Finfinnee waa'een kee nuun galle waa'ee kee gaaf gaafannu arrabsamuun nuuf hin malle. Finfinnee maaliif dhowwatte qakeenya qonnaan bulaa buqqisteef nuuf hin kaffalle beenya. Osoo waa'ee kee gaafatuu qeerroo meeqatti dhabne sirnootaanis itti cabnee deebisaa malee hafne. Finfinnee Oromoon gaafiidha sirraa qaba deebisaa maaliif dhaba? Gaarummaa keessaniin Oromoo fi yaamtee fiddee ummata kee Oromoo jalaa dubbachuu diddee. Afaan Oromaa dubbattee aadaa Oromaa suffattee afaan kan kee tuffatte. Aadaa kan kee jibbitee aadaa Oromaa sirbite. Orma fagoorraa yaamtee qe'ee akaakoo ittiin saamte. Nuti aarree mufannaan isiinis nu mufatte. Garaa nutti jabaattee hulaashees nu cufatte. Garuu erga sanii jalqabdee Finfinnee waan hedduu dhabde. Asoosamaa fi faaruu eebbaa fi ayyaantummaa ormi itti fayyadamuudhaaf malee isiidhaaf hin qabu aantummaa. Guyyaa sanirraa kaastee qonnaan bulaa osoo dhiibduu kunoo har'as geesse. Har'as ittuma jirti naaf gahi jettee yoom teesse. Qe'ee tufaa munaa qe'ee guutoo sarbii kan nuyi Finfinnee adda baase yaa Waaqa nurraa darbii. Qe'ee qajeelaa dooyyoo qe'ee abeebee tufaa kan si nyaachisuun jiru hundinuu si nyaachuuf dhufa. Afaan Oromaa dubbachuuf afaan dhalootaa shaartee
manneen hidhaa gurguddaa ofuma keessatti ijaarte. Qaroo uummataa meeqa badii tokko malee hiite achuma keessa dararuun qoor-qalbii uummataa miite. Uummanni kee Oromoo magaalaa kana keessatti gootota hedduu dhabe, hedduunis qoor-qalbii cabe. Waa'ee kan kee gaafachuuf meeqatu ka'ee dhufe, maqaa keetiif falmachuuf meeqatu ba'ee kufe. Osoo Finfinnee jedhu meeqatu abiddaan waadame, meeqatu rasaasaan nyaatame, meeqatu waraabessaaf laatame. Meeqatu fannifame, meeqatu hidhaadhaan rakkifame. Kana nu hundaa caalaa atumaaf Rabbitu beeka. Waggaan taa'ee yaadadhu sammuu kan koo na jeeqa. Isa Oromoo fixee qabeenya Oromoo saame, farda Oromoo yaabbatee siidaan isaaf dhaabbate. Warqee meeqaan faayamee masaraa mootummaa keessa daawwannaadhaaf kaayame. Finfinneen sun garuu gooticha Oromoo qaalii Haacaaluu gaaf nyaatte. Guyyaa sana osoon ooliin daftee ofirraa baafte. Finfinneen ormaaf feertee fidde. Haacaaluu Hundeessaa boolla awwaalchaa didde. Haaceen Finfinneetti akka awwaalamu warra baanii gaafatan. Humnoonni isiin bobbaafte namoota 100 meeqa rasaasaan galaafatan. Osoo Finfinnee jedhuu faallaadhaan isa nyaattee, galata isaa wallaaltee dhugaa isaallee awwaalte. Dhalattoonni Oromoo as keessa dhalatan afaan Oromoo barachuuf jaarraa tokko ol gaafatan. Uummanni yeroo dheeraa rakkate, gaafilee hedduu booda hamma tokko deebii argate. Warri asitti dhalatan hamma tokko afaan isaanii barachuu argatan. Inni gaafa ta'us isa biraattu as ba'e, duubatti deebisuudhaaf qabsoo aarsaa meeqaan as ga'e. Ijoolleen afaan Oromoo baratan afaan Oromoon alaabaa Oromiyaa faarfatan. Ijoolleen afaan Oromoo faarfannaan faaruun kun gaafii ta'ee gareewwan faallaatiin ka'e. Manattis haasayamee alattis haasayamee magaalaa keessattis ajandaa dubbii ta'e. Miseensota mana mariitiinis bifa gaafiitiin ka'e. Achittis hin dhaabbanne miidiyaa gubbaa ba'e. Ajabyaa dubbii Finfinnee silaamaa maraatu maa afaan hin nyaatu silaa achirraas hin finne. Finfinnee nuti waa'een kee nu dhibe ati waa'een keenya maas hin dhibne. Durirraas kaafnee waa'ee kee gaafanna takkaa gad hin teenye garuu galma hin geenye. Ammas gad hin teenyu amma galma geenyu. Finfinneen akkuma Naqamtee akkuma Adaamaa Oromiyaaf qaama.